Aarsaa haadhaa. Yeroo tokko ilmi haati isaa ija tokko qabdu tokko sababa ijoolleen naannawa isaanii jiraatan yeroo hedduu irra deddeebitee ilma haati ija tokkoo jettee arrabsituuf haadha isaa jibbuu eegale. Jibbiinsi isaa hedduu bira darbee yeroo manni barumsaa cufamu, yeroo maatiin hundi gammachuu isaa ijoollee isaa waliin kabajus inni isiin akka bira dhaabbattu hin barbaadu ture. Isheenis amala isaa sirriitti waan hubatteef yeroo inni guddatee bakka gahes iddoo inni hiriyyoota isaa waliin jirutti tasumaa bira hin dhayxu ture. Booda irratti guddatee, baratee, eebbifamee mana isiitii bahee ammaan booda iddoo an jiru hin dhufin, anis naannoo kee hin gahu jedhee biraa deeme. Yeroo dheeraan booda erga inni ilmoo argatee haadha isaa dagatee jiruu isaa haala gaariidhaan jiraachuu jalqabe. Haati isaa akka malee yaaddee garaan waan obsuu dadhabeef mana isaatti itti dhayxe. Innis akka haadhaatti kabajaadhaan keessummeessuu dhiisee kan koo si hanqatee ijoollee tiyyatti nama kolfisiisuuf manatti natti dhuftaa jedhee balbalumarraan ari'uuf yaale. Yeroo ijoolleen isaa gadi bahanii tuni eennu jedhanii gaafatanis ani hin beeku jedhee deebiseef. Isheenis hedduu gadditee iccitiin umrii isii guutuu afaan isiitii bahee hin beekne akka tasaa afaan isiitii bahe. Ilma koo akkamitti ija kootiin na laalaa akkanatti na jibbita jetteen. Innis hedduu rifatee akkamitti ija kootiin na laalaa jechuun maal jechuudha jedhee deebisee gaafate. Eeyyen ilma koo yeroo daa'ima turtetti akka carraa balaan tasaa si qunnamee ijji kee takkattiin baddee turte. Ija takkattiidhaan yoo guddatte na jalaa miidhamta jedhee waan yaadeef ija koo dabarsee siif laatee ani haadha ija takkattii ta'e malee jalqabarraa akkana hin turre jetteen. Aarsaan haati isaaf jecha kafalte kan hin madaalamne fi hedduu guddaa akka ta'e hubatee dhiifama gaafatee guyyaa sanirraa eegalee kabajaadhaan waliin jiraachuu eegale. Eeyyen haati namaa waan feetellee yoo taate kabajaa guddatu malaaf. Haati hunduu kan jechi ibsuu olitti ufiif miidhamtee siif tolchiti, ufiif dhukkubsattee si fayyifti, ufiif beeloftee si quubsiti, ufiif daalachooftee si bareechiti. Kan hunda caalu immoo ufiif duutee si jiraachifti. Galata haadha ofii eennullee waan fedhellee osoo godhee deebisuu hin danda'u. Haadholii hundaafuu Rabbiin umrii dheeraa fayyaa guutuu waliin haa laatuuf. Maatii TikTok keennaa ta'uu fi YouTube keenna subscribe gochuu hin irraanfatinaa. Hedduu galatoomaa fayyaa ta'aa.